Tole jaallatamootaa fi kabajamtoota hordoftoota YouTube channel Waldaa Eegumsaa fi Sirni Waldaa Eegumsaa bakkaaf haala jirtan keessatti nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'eetu. Akkam jirtu, fayyaa keessan nagaadha. Inni nagaa keenya baay'isee Kiristoos mootii Waaqaaf lafaa galataaf ulfina guddaa argatu. Warri YouTube channel Waldaa keenya Waldaa Eegumsaaf haaraa taatanii subscribe, like, share gochuudhaan maamila keenya ta'a. Warri maamila keenya taatanii jirtan immoo hiriyoota keessaniif like, share gochuudhaan nu bukkee dhaabbadhaan nu jajjabeessaan affeerraa keenya affeerraa Waldaa Eegumsaati. Kanatti aansuudhaan warri hin beekneetiif maqaan koo Obsiyaayiluun jedhama. Kanan tajaajilamu waldaa sarara qilleensarraa asuma Waldaa Eegumsaa keessaayi. Har'ammoo qabadhee kanan isiniif dhiyaadhee walaloodhaan ergaan sagalee Waaqayyoos nutti dubbatama waan ta'eef akka kanarraa barattanii itti eebbifamtan lafa jirtanitti abdii guddaan qaba. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu, eebbifama. Mata dureen walaloo kootii isa geggeessee si biraa hin hafne biraa hin hafiini jedha. Geggeessaan keenya yeroo hundumaa Kiristoos waan ta'eef isatti jabaannee akka dhaabbannuuf isa wajjiniin akka deemnu Kiristoos anaaf isiniin haa gargaaru. Itti fufee kallattiidhuma walaloo keenya nuun dubbisaa. Abdiidhaan akkasin dhaggeeffatanii irraa barattan abdii guddaan qaba. Ammallee irra deebi'ee like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Itti fufee walaloo keenya nuun dubbisa. Mata dureen isaa isa geggeessee si biraa hin hafne biraa hin hafiini jedha. Abbaa fi haati kee, obboleessii fi obboleettiin kee, firriif hiriyyaan qomoon hundumtuu been nagaan dhaqii galii jedhanii lafaaf kallattii hundumattuu si geggeessanii si biraa deebi'u. Eenyudhaan ni geggeessee si biraa hin deebine beektaa? Kiristoos ilma Waaqayyooti kan yeroo hundumaa dhaabbatu bita kee fi mirga kee cina kee hundumaa kan dhaabbatu abdii kan siif ta'u bita kee fi mirga kee cina kee hundumaa dhaabbate abdii kan siif ta'u. Yaa lubbuu koo gooftaatti gammadime innoo geggeessee si biraa hin deebi'u akka qomoo hundumaa ta'ee hiriyyaan qomoon lammiin haalaan madaalee gaaf si geggeessee si biraa hafu gooftaan kee si biraa hafee hin beeku. Gaafa hundumaa atoo in rafta of dagattee atoo in deemta of dagattee inni meessi dagatee hin beeku. Yeroo hundumaa si baatee barruu Waaqayyoo gaaddisa siif ta'ee gaafa ati of gattee deemtu inni waa'ee keetiif yaadee abdii siif ta'ime haalaan madaalee sin dhisne. Abdii siif ta'ime haalaan madaalee sin dhisne. Dhukkubsattee dhukkuba kee keessatti, rakkattee rakkina kee keessatti, boossee boo'isa kee keessatti, yaaddee yaadaan cabuu kee keessatti eenyudha abdii kan siif ta'e? Tokkicha ilma Waaqayyooti. Eenyudha kan abdii siif ta'e? Tokkicha ilma Waaqayyooti. Mee itti yaadii ilaalimee firoonni kee baay'een gaafa ati deemtee karaa fageeffattu geggeessaan isaanii jedhi nagaan dhaqii kottuudha. Eenyudha kan nagaa siif laate? Warra akkas jedhedha? Lakki nagaa kan siif laatetu ilma Waaqayyooti. Lakki nagaa kan siif laatetu ilma Waaqayyooti. Geggeessaan Waaqayyoo amma bara baraatti namni amma ati deemtee galtuttu nagaa dhugaas sin geggeessu, karaa dhugaas sin geggeessu. Baay'een jaalala fakkaatee gaaf karaarraa si jallisu, baay'een hiriyaa fakkaatee gaaf karaa jallinaarra si deemsisu. Innoo lakki karaa koorraa jallatte jedhee sin dhiisu. Geggeessaa yeroo hundumaa gara karaa isaatti si geggeessa mitiire? Kanan dagatiin yaa lubbuu koo gooftaaf jiraadhu. Kanan dagatiin yaa lubbuu koo gooftaaf jiraadhu. Ofii koonan argee baay'ee isaa madaalee tilmaamee dhukkubni na doorsisnaan rakkinnis na doorsisee gidiraan mataatti ol ba'ee yaaddoon barootaa sammuu koo caalee rakkinniif dhiphinni ganamaaf galgala gaaf natti asaasee abdii kutannaa keessa na galchu. Anoo barana hin ba'u du'atu naaf mala du'a naaf wayyaa jedhee gaafan abdii kutadhu. Lakkii dhala koo isa gaafa firri si geggeesse si biraa deebi'u seete? Lakkii dhala koo isa gaafa hiriyyaan bilbilaan nagaashitti dhaamuu seete? Kan si wajjin jirutu ana leenca Yihudaati. Amma bara baraattuu si biraa hin hafu ani. Abdii kee kutattee kakuu kee hin coolaksiini. Mogolees buustee jilba kee hin dadhabsiisiini. Abdii qabdu gabaabsitee hin yaadiini. Ani si faanan jira yeroo hundumaa. Ani si faanan jira yeroo hundumaa.
Maaliif nama daaltaa rakkina keetiini? Maaliif nama daaltaa haala keetiini? Ani caaleen jira waan hundumaa duuti narratti aboo hin arganne mo'ee ka'eera arfii du'aasi. Ofii kootiif ooluuf miti siinis si oolchuufi. Ofii koo qofaaf ooluuf miti siinis si oolchuufi. Ani ofii koo qofaaf ooluuf miti siinis si oolchuufi. Kaleessa sin oolchine balaa tasaasi. Anadhaam kan geggeessee si dabarse badii tasaarrasi. Anadhaam geggeessee kan si dabarse badii tasaarrasi. Dhala koo boossee mataa hin buusini, gadditees mataa hin cabini. Hir'inni kee har'aa kan mul'atu kan yerooti. Qaawwaan kee har'aas kan mul'atu kan yerooti. In darbaam hundumtuu ana abdii siif qaba. Kaleessa kakuu siif hin galle deebi'een gara kootti si fudha siin jedhee. Maaliif rakkina kee ilaaltee abdii kutatta? Maaliif guyyoota har'aa ilaaltee abdii kutatta? Guyyaan kaleessaa seenaadha, guyyaan har'aa kennaadha. Boriifis abdiin jira gooftaa kee bira. Boriifis abdiin jira gooftaa kee bira. Abdii bara baraa kan siif ta'etu anadha. Otoon ani si wajjin hin jiru ta'aadhe biyya ormaaf gola ormaa keessatti karaa qilleensarra adeemtu hundumaa keessatti balaa baay'eetu jira tureme. Qilleensatti fudhattu natu siif eebbise. Qilleensa ati fudhattu hundumaa natu siif eeyyame. Karaan ati irra deemtu hundumtuu natu siif mijeesse. Daandiin ati irra deemaa turtes daandiin ani siif eeyyame. Karaan ati baatee galtu hundumtuu karaa dhiiga koon marfame. Ani tiksee keetii, ani geggeessaa keetii, ani mee amanee ormatti sillaadhu mucaa koo amanii yeroo tokkoof iyyuu. Kanaaf abdiin irraan kutatiin. Kanaaf abdiin irraa hin kutatiin ofiin nama daaltee. Kanaaf abdiin irraa hin kutatiin haalotaan nama daaltee. Kanaaf abdiin irraa hin kutatiin yeroon nama daaltee. Ani abdii bara baraati hundumaaf abbaadha. Na wallaaltee ani Elshaadaayidha isa hundumaa mo'ate. Na wallaaltee ani Elshaadaayidha isa hundumaa mo'ate. Filisxeemotaa fi Yihuudoota gidduutti aboo mucummaa siif laadhee ija guuttee akka dubbattu addas argattee akka ati dhaabbattu gaanfas godhattee akka alaabaa akka ati mul'attu natu siif godhe malee bineensi mana kee keessaa dhabamee miti. Hojiin amootaa baay'eenis dhabamee miti. Caaleen argame geggeessaa kee innin ta'e ani. Caaleen argame geggeessaa kee innin ta'e ani. Kanaaf yaa dhala koo yaa mucaa koo fira kee lammii kee qomoo kee hiriyaa kee hundumaa irraa kaasi ija kee ana Kiristoosin isa ta'e duwwaa duukaa bu'i. Ana madhaam abdiin bara baraa anadhaam geggeessaan dhugaa. Yaa dhala koo yaa ilmoo koo ati garba koo miti dhala koodha malee. Abbaan ilmoo isaaf waan gaarii yaada. Abbaa fooniin nan madaalin ani abbaa bara baraati. Abbaa fooniin nan madaalin ani abbaa bara baraati. Abdii kee kutattee ganamaaf galgalaa maaliif boossaa? Anaanis gaddisiistee ofiifis maaf gadditaa? Ani gadda si oolchuuf kanan ba'e fannoo gubbaatti. Gadda si oolchuuf kanan dhuge xoofoo hadhaa'aasi. Dhiphina si oolchuuf kanan dhiphadhe qophaa koosi. Eenyuyyuu nan gargaarre ooleera fannoorrasi. Eenyuyyuu nan gargaarre siif jedhee ooleera fannoorrasi. Natti illee innatti hin qaana'in dubbadhu oolmaan siif oole barootaaf haalota keessatti ani waa'ee keetiif hin saalfanne. Qullaa koo dhaabbadhee baadhee jirma qirixamaasi. Ani waa'ee keetiif hin saalfanne. Qullaa koo dhaabbadhee baadhee jirma qirixamaasi. Qullaa koo dhaabbadhee baadhee jirma qirixamaasi. Qullaa koo dhaabbadhee garafamee qoraattiin siif jedhee gindillaa jiidhaa baadhee boolla qiliilee fagoottis darbatamee achittis inamne du'ee du'a mo'adhee ka'ee. Kanaaf jireenya siif illaanne fannifamuu si oolchee. Anadhaam gargaaraan kee kan yeroo hundumaa. Anadhaam geggeessaan kee kan yeroo hundumaa. Anadhaam gargaaraan kee kan yeroo hundumaa. Anadhaam geggeessaan kee kan yeroo hundumaa. Dhala koo jedhee gaafan si waamu boqoo jabaattee yommuu ati narraa gortu miila kee fageeffattee waan deemtu sitti fakkaate. Karaan irra deemtu hundumtuu gaarii sitti fakkaate. Qophaa kee waan galma geessu sitti fakkaate. Hoggaa mucucaattee na harkaa butullee yooman takkaa si dagadhee beeka. Abbaan kee qomoon lammiin firrii kee yakkaaf dogoggora kee sirratti eeganii abdii kutannaa keessa si galchu. Ani ta'ee beekaa yeroo hundumaa siifan obsa. Ani ta'ee beekaa yeroo hundumaa siifan obsa.
Yaa dhala koo yaa mucaa koo na harkaa ba'uudhaaf hin fiigin. Fira kee lammii kee nama daaltee abdii qabdu narraa hin kutatin. Abdiin kee abdii dukkana bariisisu malee abdii dukkana keessatti hafu miti. Kaleessa dukkanni sirraa bari'ee jiru har'as ifatu jira fuula kee fuuldura. Isa argatte miti isa argachuuf jirtutti gammadi. Isa dhageesse miti isa dhaga'uuf jirtutti gammadi. Abdiin nama iyyeen laasisu abdiin nama hin qaanessu. Abdiin nama iyyeen laasisu abdiin nama hin qaanessu. Kanaaf yaa dhala koo turi miilla koo jalaa. Kanaaf yaa dhala koo turi miilla koo jalaa. Gooftaan sinaa eebbisu eebbifamaa obboloota koo waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Irra deebiif viidiyoo keenya laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Daqiiqaan koo waan dhumeef ariifadhe shaaloom.